galgala kana irbaata woboo Minnesotaatti qophaa'ee jira. Achirratti sagalee kee dhaga'uu barbaadu. Jaallan waan kanatti dadhabanii waan kana hojjetaniif sinutubuuf tattaaffii godhaniif wanta ati dhaamtu maaltu jira wanta ati dabarsitu? Ayyeega inni kun yeroo hedduu kana durasi ta'aa kan ture odeeffannoo isaanii qaba. Wanni jechuu barbaadu hirbaanni woboo kauma woboof ta'uu malu wanni achirra waliin qabamu bakka silaa gahuu malee akka gahu dadhabbiin isaanii fedhiin isaanii wanni isaan barbaadaniif lafa isaan barbaadanitti waan isaan barbaadan irra ooluudha qaba kanuman ittiin jedha ammoo bara dhufaa dabraa carraa arganne hundumaa keessatti ejjennoo silaa ganamaa qabaanne sanatti ciccineetu haalli kamuu raafamni kamuu bubbeen kamuu yoo dhufe gowwummaa wallaalummaa siyaasaa garraamummaa Oromoonii yeroo hundumaa lolee xumura irratti guduunfaa gochuu dadhabuu sana keessaa of baasanii bara dhufaa dabraa kanumaan irbaata woboo jechuullee hafuu hin qabamu xumuratti godhamuudha qabaa keessumaa namoonni keenyi gara diidaa jiran sila biyya faranjiitti jiraatanii biyya beekumsi qaroominni akkasumas teknooloojiin adda addaa guddinni adda addaa keessa jiraatanii biyya sana keessa jiraachuu qofaa osoo hin taane guddinaa fi qaroominni biyyi sun qabaatte siyaasaa fi dimokiraasiin biyyi sun keessa jirtullee waliin guddachuudha qabani. Namni waa barbaadu tokko waan xiqqoo tokkoon hin goyyomu politikaal neefiitii akkanaa keessan seenu maaliif wanni yeroo darbe ta'e dibbeen qaaname wareegama har'a kafalaa jirru daa'imni kichuun dhiigatti dhangalaasuu jirtu kanaan nu gaheeraa jechuu qaabsoon burjaajii keessa akka seenu taasifameeraa jechuu dubbachuutu narra jiraatin dubbadhaa malaatu jira yoo ta'e qarqara hooquu fi madaa sanaa hin fayyisu mala'uudha qabaa jechuu kanaafi gama diyaaspoora irraa rakkoon akka sanaan argame wanni har'a silaa wareegamni kaffaluu hin malletti nu galche guddaanii hawaasa keenya keessaati ka'e qaba waan ta'eefi koomii osoo hin taane wallaalummaan gama kanaan barabaraan nurra jiru cabee keessaa bahuutu nutti jira jechuun barbaada yeroo hundumaa Oromoonii wiirtuu lafee dugdaa biyya Itoophiyaa kanaa ta'e osoo jiru waan isaa maluu fi kabajaa isaatii maluu argachuu dadhabe abbaa bunaa ta'e osoo jiru qola bunaa dhuguutti jira jechuudha. Silaa hansaa kadee harkaa qabu akkatti qabatee siniini qabeenyummaa abbummaa sana mirkaneeffachuu dadhabuurraa jechuudha. Har'a magaala ofii keessatti akka saree bataskaana yookaan masjiida seenteettidha qaaneffamee salphifamee ifatamaatti jira jechuudha. Uummata akkasiiti harkaa qabna. Lolee diina ofii ari'eetu irraa deebi'a. Diinni keenya garuu lafa taakkuu tokko gaafa argate alaabaa ofii mallattoo ofii irra dhaabeetu nama gabbarsiisa siyaasa hangana wal caallee jechuu warra nu gabroonfate waliin ilmaan ammaa gama adda addaanii qabsoo Oromoo kana gara dabarsanii warraaqsa sabaa kolaasanii piroojeektii konispaayireesii guddina yeroo ijoollummaarraa kaasanii akkaataatti Oromoo cabsan keessatti warra guddifame jechuu afaan Oromoo dubbatan malee kanatu yeroo hedduu beekaa ofiin jennaa kana garagalchine ilaaluu dadhabuurraatii ilmaan keenya yeroo hundumaa lafee cabsisiisaa dhiiga dhangalaasisaa umurii kichuunii jireenya dhorkatuu jirra. Kanaaf uummanni ala jiru qaroominaa fi beekumsaa biyya keessa jiraatu qabaachuu danda'u turre jira ofii waliin sammuun qaroomuu turre jiraata. Dooktara ta'ee garuu kallattii injinara ta'ee kallattii Oromoon tokko. Qabsoon bilisummaa sabaa kun irra adeemu akeekuu hin dandeenye hedduutu jira jechuudha. Dandeettiin keenyi saba keenyaaf hin taane yoomiifuu eenyuufuu ta'uu hin danda'u. Ammoo haala kamuu keessatti immoo harca'ii adda addaa mudate keessatti immoo warri ejjennoo ofii qabaatee fichoomina qabaatee har'allee waraana bilisummaa Oromoo waliin dhaabbachuuni halkan irbaata woboo jedhee woboo bakka jirutti gargaaruuf nu bira dhaabbatuuf jiru galatallee qabdu jechuu danda'u maal jennaan nu hunduu galanni keenyi yoo sabni kun bilisa bahee nagaan galee ijaan argu
yookaan sanaaf wareegamu galanni eenyuun galateeffatu hin jiru dirqama dhaqabnaa mirga simmooti. Ammoo namni tokko waa itti yaadee nama bira dhaabbatuuni fayyaa ta'ee ittiin jechuun waanuma jiru waan ta'eef fayyaa ta'a. Uummanni Oromoo wal malee qabu of malee hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoos qabsoo ofitti hirkannoo mataa isaa irratti fi saba isaa irratti hirkate gaggeessa waan ta'eef akkanuma nu bira dhaabbadhaa nu jabeessaa. Falmi biyya Itoophiyaa keessatti gaggeessamaa jiru sabni hedduun of ijaaraa jiru hundumtiyyuu qophii qaba. Gaafa rakkoon dhalate sabni qophii hin qabne yoomuu sabuma Oromooti. Kanaaf akka waraana bilisummaa Oromooti. Qawwee harkaa qabnu kana injibbiinaallee tuffatiinaallee yoollee waan tokko ta'uu dadhabee boru ittiini wal eeguuf of eeguuf illee nu fayyadaa jechuun barbaada. Egaa warri kana qopheesse fayyaa ta'an ittiin jedhaa fayyaa ta'anii nu jiraadhaa.